بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee insha Allah, عباد الله، wanti har'a walii dabarsinu, eeganaa dandeettii Rabbii kennaa yoo nu dilii dalanneetiin jenne, Rabbiin azaaba gubbaa gadi nu dhiisaa, jihaa gubbaatiin jihaa jalaatiin wal nu lolchisiisaa irratti danda'uu Rabbiin kenna wal yaadachiifna jechuu. عباد الله، mee yaa Rabbi, imaana nuu kenna. Yaa Rabbi, waan dubbannu kana keessatti warra eegana ammallee simaaf dubbatee guyyaa qiyaamaa milkaa'u yaa Rabbi nu taasise. Ilmi namaa kulli ima dalagataa jira, khayrii kamtuullee dalagatu akkasumas dalagataara jechuu. Guyyaa qiyaamaati namni kulliinuu ka beeku jechuu dalagaa isaa hongaheef kasaareen guyyaa boruuti. Rabbi eeganaa nu haa milkeessu, Rabbi nun kasaarsi. عباد الله، wanna eeganaa walii dhaabnutuu jira jechuudha. Olomaa'ii kenna ta'e, sheeka ta'ee, darasaa akkanaa ta'e, waan walii dhaabnutu jira. Wanti walii dhaabnu sun sodama Rabbiiti. عباد الله، eeganaa ummanni keenna warri hin qaraane jechu mataa isaan garagale. عباد الله، keessattuu warri darasa, insha Allah walii dubban. Warra eeganaa ammallee badii adda addaa dalagu dachii tana keessatti, ka qanamaa nyaatu ta'i, ka nama zollomu ta'i, ka dhiiga namaa jissu ta'i, tumeetiin ta'e irraa fudhatee nyaate, Rabbiin eeganaa ummata san ni danda'a, balaa irratti buusaa hin danda'a jechoo beekuu qabna. Eega Islaama ta'an, eega ilma namaa ta'an, kana beekuu qabna. Rabbi maal jedha? قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Rabbi akkana dubbata guddatee ol aane. Rabbiin kenna waan jedhu Rabbiin: قل jedhi yaa Muhammad, mee itti geessi, mee itti himi, ummata keetitti itti himme, yaa ergamaa kiyya, mee itti himi yaa Muhammad. هو القادر, Rabbiin eeganaa dandahaadha jedhii mee itti him, isin irratti erguu Rabbiin azaaba jihaa eeganaa gubbaa keessaniitiin, Rabbiin eeganaa azaaba isin irratti erguu irratti dandahaadha jedhii mee itti himii yaadachiisi mee ummata jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. إنه تعالى قادر على إهلاككم بإرسال الصواعق من السماء وكالرجم بالحجارة. Rabbiin eeganaa guddate olaane dandahaadha isin halaakuu irratti yoo isin badii daladdan. Yoo isin badii daladdan, Rabbiin dandahaadha azaaba isinitti erguun, isin halaakuun, ammallee iyyiinsa isinitti erguun, samaawaata irraa bakakkaa isinitti erguun. Banii asiin dura iyyiinsa eeganaa Jibriiliitiin Rabbiin dhabama godhe. Jibriil eeganaa ammallee ganda takka ol fuudhee samaawaata jalaan gaheetiin gaggara galche, akka qixxaa eelee irra gara galchanitti akkasitti halaakee bara. Ummata eeganaa ammallee buubbeen dhumatetu jira, ummata bishaanii halaakametu jira. Rabbiin beebanii asiin dura baay'ee mokkoree bara, mokkortii baay'ee bara. Eeganaa bishaan isaanii kana dhiiga godhe, hinjiree itti gadhiisee, qaama isaanii, uffata isaanii kana hinjiraaniin mokkore, raachaanillee isaan mokkoree, mana isaanii keessa raachuma utaala, bakka mara bakka ejjatan dhabanii. Rabbiin bee akkana mokkoree nu mokkoree. Mee Rabbii akkanatti mee mana keenya keessa mee Rabbiin raacha gadhiisee ka bakka ejjatan dhaban, warra asiin duraa mokkoramanii, bishaan isaanii ka yaa'u dhiiga yaa'a, koraabbatanii galaniin dhiiga wanti marti, uffanni isaanii hin jiraan, qaamni isaanii hin jiraan turra yaa'a. Rabbiin akkana mokkoree bee ummata asiin dura. Mee nu mokkoree Rabbiin nu mokkora. Rabbiin eeganaa lolaan nu mokkore, balaa samaata irraa gadi buusee nu mokkore, dachii nun kutee nu mokkore. Nu mokkorre, alhamdulillah haa jennu Rabbii keenya. Kanaafuu Rabbiin danda'aadha, uf eegaa jechoo bar. Dilii hin dalagina, uf eega. Rabbiin eeganaa azaaba eeganaa jihaa gubbaa keessaniitiin isinitti erguu irratti danda'aadha. أو من تحت أرجلكم, takkii jihaa eeganaa jala keessaniitiin isinitti erguu irratti Rabbiin dandahaadha jedhii meettim. Ka akka eeganaa ammallee dachiin cituuni sossa'uuni, كما فعل بقارون, akka eeganaa Qaaruunitti dalagame, dachii isa gadiin kutteebe Qaaruunii. Maaliif inni kun? إنه لذو حظ عظيم, inni eeganaa ammallee saahiba eeganaa ammallee kennaa eeganaa guddaati Rabbi addunyaatti kennee be. Isa kan quufee adaba dhabe, فبغى عليهم, eeganaa ol ta'e, tuuta isaanii irratti ol ta'ee bar inni kun من قوم. Muusaa irraa inni ol ta'e ni boone, Rabbiin dachii gadiin kuchisiise jechuudha. Isa sanu. Oo yalbisakum shi'an, takki eegana ammallee isin laaquu irratti Rabbiin dandahaadha jedhi itti himme. Garii keessan, jama'aa garii keessan addaan bahiinsa amrii irratti Rabbi isin walitti laaquu irratti danda'a. Wayuziiqa, ammallee dhadhamsiisuu garii keessan lola gariitiin dhandhamsiisuu irratti Rabbiin danda'a jedhiin, isin wal lolchisiisuu irratti Rabbi danda'a jedhiin mee. Unzur, laali mee. Akka eeganaa gara galchinu mee laalaa, nama waa laaluun Rabbiin eeganaa xiinxallaa isaa kenne, nama Rabbiin eeganaa ammallee aqlii isaa kenne, mee laali jedha Rabbiin. Unzur, laali jedha Rabbiin, mee akka itti gara galchinu aayaata teenna tana jedha Rabbiin. Wanta akkana goonuuf maaliif jedha Rabbiin? Azaaba samaawataa buusuu, dachii kuchisiisuu, isin wal lolchisiisuu maaliif jedha Rabbiin? La'allahum yafqahuun, akka beettaniif jedha Rabbiin. Akka eeganaa beettaniif jedha wanti akkana goonuuf. Akka beettaniitiin nu gabbartaniif, akka beettaniitiin badii hin dalayneef, akka ana sodaattaniif jedha Rabbiin. Wanti eeganaa Rabbiin bar samaawaata uumeef, dachii uumeef. Wanti eeganaa Rabbiin urjii waan samaawataan bareechisu kana kullii uumeef, ka gaara uumeef, Rabbiin be akkanaafii miti. Haa eeganaa ammallee Rabbuma uume jenneetiin aayaata Rabbii kanaa, tokkochummaa Rabbii irra waan nama qajeelchu beekun marti sila. Hadiisa eeganaa ammallee Qur'aanni kun bu'eetiin jennaanii sababaa qaba Qur'aanni kun. Jaabir bin Abdallahi odeessee, lammaa nazalati haazil aaya, aayaanni tun buuteetiin jennaaniin, qul huwa alqaadiru alaa an yab'asa alaykum azaaban min fawqikumiin kun buutee jennaaniin, qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam hin jedhe, rasuulli kenna maal jedhe? A'uudhu biwajhika, yaa Rabbi fuula keetiin tiifama jedhe, wa min tahati arjulikum, eegana ammallee an ni danda'a jihaa jalaatiin dachii isiniin kutuu jennaani, azaaba isin erguu jennaaniin, Rabbiin qixaaxa isin erguu jennaaniin, qaala a'uudhu biwajhika, ammallee fuula keetiin tiifama jedhe rasuul. Oo yalbisakum shi'an, eegana ammallee garii keessan waliin laaqee wal isin lolchisiisuu irratti an danda'aadha isin jennaaniin, Rabbiin isin lolchisiisuu jennaaniin, qaala rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam haadhihi ahwanu oo eysaru, isii tanatu irra laaftuudha jedhe rasuulli keenya salawaatullahi salaamu rabbi alayhi. Maaliif jennaani, yoo nu laalle lolli eegana ilmi namaa dhiiga wal jissu, sayfiin eegana ammallee wal akaayu, wal eegana ammallee mummuru, morma walirraa muru, kun nu biratti jabaami. Rasuulli keenya kun laafa jedhe. Maaliif jennaani, azaaba eegana Rabbi yoo samaawata irraa gadi nama dhiise, diqqaa gudda hin jedhu, sabiyyii ujoollen jedhu, wori hin jedhu, waluma qabeetiin eeganaa dhabama godha, halaaka jechuudha. Ka dachiillee akkasumatti, dachiin namaan cittee yoo jette wama takkaan hafani. Lola kana hoo maali? Yoo eeganaa walloleetiin jedhe, lola dhiira bichatuu deema, ujoolleef dubartiin hin deemtu lola. Kanaaf eeganaa kana irra laafa jedhe rasuulli. Ibaadallah, kanaafu aayanni kun osoo keessa laalle waa heddu qaba jechu, tafsiira isaa osoo keessa deemnee laalle. Kanaafi badii hin dalaginaa jechu. Yoo badii dalaydaniitiin jettan, anni danda'a azaaba eeganaa gubbaa isinitti roobuu, dachii isiniin kuchisiisuu, isin wal lolchisiisee isin wal ficcisiisuu hin danda'a, uf eegaa jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbii uf eegaa jedheetiin nu sodaachisaa jira, nutti hime. Warra banii asiin duraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni fixee bar, kaan buubbeen, kaan bishaaniin, kaan samaawata irra dhagaatti roobuun, dhagaa affeelama ka affeelame dhagaa subhaanahu wa ta'ala itti buusu, ka akka eegana banii Lux Rabbiin faj'alnaa aaliyahaa saafilahaa wa amxarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil. Faj'alnaa, ni taasifne, gubbaa gaararree isii ni taasifne, jala isii taasifne jedhe Rabbiin, ni galabbanne jechoo bar, isaa irratti roobne jedhe dhagaa eeganaa affeelama ka nama woddu. Namni eeganaa qaalii Rabbii dide guyyaa qiyaamaa ni woddama jechu. Kanaaf Rabbii kee sodaadhu. Gorsa gorsitu keessatti, haasawa haasoftu keessatti, nyaata nyaattu keessatti, dhugiitii dhuydu keessatti, wama kullii keessattuu Rabbiin sodaadhu mee. Namni yoo quufee haddii malee nyaateetiin jedhe bare hin baxraana, adaba dhaba. Likkii qaba wanti martu. Namni islaama nyaateetii haddii hin taru. Yoo nyaatee haddii tareetiin jedhe, ilmi namaa kun bar ciisee hin danda'u, dhaabatee hin danda'u, akka horii bokokee kana raataa jechuudha. Kanaaf hafuura sadi mu'uminni beeytani. Bootaa eegana hafuura baafatu bakka sadii qabaa bar. Subhaanahu wa ta'ala. Shari'aan keenna macuree saddeetitti nyaadh torbatti nyaadhaan jenne akka warra kaafira. Suutuma nyaatan. Yoo Rabbi nuu godheetiin jedhe Rabbi irra san nu haa taasisu nyaanni keenna ka jannataa haa ta'u. Wama kullii keessattuu sodaatuu qabna Rabbii keenna. Rabbi sodaa ofii nuu haa kennu. Rabbi sodaa ofii nuu haa kennu ibaadallah. Kanaafuu wanti eeganaa amma isinii himu ka jedhu ka sheekkolee keennaa. Ka eeganaa olomaa'ii keennaa. Ka eeganaa ammallee sheekkolee ka darasaa akkanaa. Sodaadhu Rabbii kee gorsa keessatti. Wama argine akkana odeessine, wama argine eegana waan eegana haraamaa tokko halaala akkan jenne, akka biyya mataa garan galchine, akka ummata mataa garan galchine, waan qabannu wallaalle sheekkoleen zabana kanaa ujoolleen xixiqqoon jedhan kana waa ufii dhage. Ujoolleen xixiqqoo ol baatee darasaan ka osoo addaan hin baafanne waan eeganaan ujoollummaa irraa haraamatti beennu halaala maaltu oorge jettee miidiyaa irra baatee dubbataa jirtii jedhan. Jaran akka ummata mataa gara hin galchine. Yoo eeganaa wal moromuu barbaaddan walin bilbilaa. Miidiyaa irra wal hin baasinaa. Akkasitti haga dandeettan wal mormadhaa. Ka irra oole haa oolu. Eega ammallee kun wal moromuun kun eega sadarkaa isinii qabaate jechu. Wanti namni ilmii baratuuf ufii qajeelee nama qajeelchuuf malee ittiin nama moromuufi miti. Yaa Rabbi ilmii moromtoo yaa Rabbi nuun kennin. Ilmii eeganaa ufii qajeellee nama qajeelchinu yaa Rabbi nuu kenni. Ibaadallah. Yaa Rabbi nun kasaarsin. Yaa Rabbi nun kasaarsin. Bee Rasuulli qaraa nu hime salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi. Rasuulli keenna nuu himeetiin jira bar. Aktharul munaafiq min ummati alqurraa. Irra hedduun eeganaa ummata kiyyarraa munaafiqni warra qara'e jedhe ka ittiin dalayne. Mee keessa haa laallu jecha Rasuulaa keenna salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi. Yaa ilma namaa. Yaa ilma namaa waan tokko ka haraama hin ta'in haraama yoon jedhan waan tokko halaala kan ta'in halaala yoo jedhan mee akkam dubbiin kun. Bar Olomaa'iin keenna ni jiran waan nu dhibe isaan haa gaafannu malee darasaa irra fatwaa godhuun hin jiru. Olomaa'ii gugurdaa ka fatwaaf taa'etu jira. Dachii tanarra guutuudha. Aalama. Ni qabna. Jara haa gaafannu malee. Ufii darasammaan ol baanee wanti kun halaala jennee akka sammuu namaa gara hin galchine. Yoo barbaaddan ufii waliin bilbiltanii haasa'u malee miidiyaa irra waliin fiddanii waliin xiqqeessina. Meeqa kam arraba sheek darasaa wal arrabsitu caqabna jedhaniitiin kan seenan. Darasaan bee akkana wal arrabsaa oolte jedhan. Islaamni wal arrabsaa namni sheekaa wal arrabsaa. Akkami wanti akkanaa isinirraa baha. Bar Rabbiin dubbatee beeqaraa lafa kaa'e. Maal jedhe Rabbiin? وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Gabroonni Rabbii, gabroonni Rahmaanii isaannan warra dachii tanarra deeman suuta. Ka ija farsaa hin deemne, ka dannasaa hin deemne, ka eeganaa ammallee muuziqaa caqasaa hin deemne, ka eeganaa ammallee eerfoonii gurra galfatee muuziqaa irra kaatee ka utaalaa hin deemne. Namni beektanii muuziqaa caqasu mee ilaala. Gurra kaatee ufumaa hokkolaa deema. Kama Rabbiin qajeela isa uume kana hokkolaa deema. Maali? Daansii san, muuziqaa san ka inni itti kaateetiin jedhu ol utaalchisaa deema. Akka waan qoree isa waraantee ol utaalaa deema. Akka waan qoree luka miila isa waraantee. Mee laala warra muuziqaa caqafatu mee. Gurra galfatee, eerfoonii, hokkolaa deema. Maal ta'e? Muuziqaa isa hokkolchiisa, isa mirqaanse inni suuyyuu argu hoo jalaa gorte malee sirraan goru. Inni hoo san guuttame yaadaan jaalalaan. Bakka jiru iyyuu hin beeku. Ibaadallah yoo kun amma halaala jenne mee sirbi. Mee ummanni garamitti deema? Ija dura baduu geetti handaarri dhahee san ija sababaa qabdu handaarri dhaheetiin jaamsee san nama qara muuziqaa jaalala isaa qabu osoo haraama ta'uu baate muuziqaan ka jedhu yoo halaala jedhanii ummataan fahamii ilma namaa garagara hoo waan biraa yookiin dubbatuu heddee muuziqaan halaala jette ummanni kana dalaali godhateetiin halaala jedhan karaa orgaan hin jiru jette sheeka aalima akkana jedhe jedhan. Beelama waa takkallee hin beennellee yoo ta'e, kam akka kiyyaallee halaalaa hin jedhu taate, waan tokko isa jedhe ufii beekan beekumsa hin qabu. Kanaafuu ibaadallah, Rabbi sodaa nu haa kennu. Mee fakkeenya yoo fudhanne, osoo dhugama namni waa tasaasan waa itti fakkaatuun dhugama. Waa eeganaa nama fakkaate kana yoo eeganaa sheekoleen dhaqee, namni kitaabaaf hadiisa sirritti beeku hubate, wanti kun akkan, wanti kun akkana, Rabbi akkana jedhe, Rasuulli akkana jedhe jedhee Qur'aanaaf hadiisa ofide, yoo sodaa Rabbii qabaate masa irraatti deebi'a jechuudha. Toobatee irraa deebi'a. Ana akkana na fakkaatte, irraa deebi'e jedheetiin sabaa sanii uummanni qara jallatellee deebi'uun mala. Yoo deebi'uu didee kana ee nama foo dhaabate, mee maal godhan? Wanti godhan jiru. Kanaaf Rabbiin maal jedhe? Sheekallee ta'u, abbaaf illee ta'u, ka eeganaa irraa deebi'uu dide, ka eegasa arraba bichaa ta'e, gaafii wal gaafatuun likki, wal arrabsuun maali? Eega miidiyaa irra baatan sodaadha Rabbii keessa, wal arrabsina, wal gaafadha. Daliilaan wal dachaasa, wal arrabsuun hin jiru. Maal jedhee Rabbiin? وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yookiin eeganaa wallaalaan namaa itti dubbate, dubbii badaa itti deebise, kama nagaa itti deebisu jedhee bara. Gabroonni tiyya akkas jedhe, nama arrabsan jedhe. Eega nama sheekaa ta'an, eega nama hadiisaa Qur'aana beekan ta'an, abbaan feellee yoo wal arrabse jarri nama arrabsuu hin danda'an. Maaliif? Ilmii beekan. Qur'aana beekan, hadiisa beekan. Nama arrabsuu hin danda'an. Mee yoo achirra miidiyaa irra baatanii ofii sheeka yoo eegana nama arrabsitan taate, mee sheeka jedhamtan moo durriyye jedhan moo mee maal jedhamme? Namni wal arrabsu warra durriyye malee, warri sheekaa miidiyaa irra bahee wali arrabsu maaliif? Sodaa Rabbii qaba, hadiisa isa oorga, Quraana isa oorga. Nama arrabsuun hin ta'u shari'aa irratti. Yoo eeganaa wal jalaa deebuu dhaban, sheekuma biraa olomaa'ii gurdaa dabalatan malee wal arrabsuun hin jiru. Atin ka akkasii, atin ka akkana maaliyyoo jechuun hin jiru. Mee fakkeenya yoo fudhanne, tiisifni tokko yoo amma eeganaa fofoo kiyya muka irra taa'ee barare, tiisifni sun atta ta'e jedhee yoo namni biraa dhufee na gaafate, tiisifni barareera yoo jedhe, tiisifni kun maalirraa barare? Mukarraa barare yoo jedhe, mukni inni irra dura gizee inni muka isa irra ejjete, mukni sun goga moo jiidha, daaraa qaba moo hin qabu yoo naan jedhan, mee deebii maal kennaaf? Deebiin jira? Kun maali? Gaafii goga. Gaafii eegana ammallee akkanatti wal gaafatan, gaafii goga akkanaa kanaa kan gaafan. Yaa Rabbi, mee iimaana nuu kenni. Yaa ibaadallahi, sodaan Rabbii nurra haa jiraatu. Wanti eeganaa ammallee hadiisaaf Qur'aana wanti barataniif ufii qajeelaniitiin sababaa saniin namatti hogeessaniitiin jedhan, namni takkaa lama qajeelee sabaa sanii Rabbii ibidduma jalaa na baasaa jechaaf, sanumaaf eeganaa ammallee dabarfannee guyyama qiyaamaa Rabbii keenya biraa waa argannaa laata? Diliin teennaa gugurdoodha jenneetiin niyyanneeti akkasitti dabarfatuun nuu caala. Yaa ibaadallah, eeganaa beekomsi kiyya guddaadhaan beekomsa qaba jedhe waan eeganaa hin taaneen ol bahee nama tokko cinquu, waa akkanaatu, waa akkana, kana fidi, kana fidi, maaltu akkana ta'e jedhee afoo gogaa dhaabatuun, ebaluun sun jaba kirikkirii akka malee karaa akkara yookiin beekomsuma qabanaan jedhanii duniyaa irra siin jedhame, wanti martuu ana biraa homaan qabdu, hongoftee deemi bidda oofaa yoo Rabbi jedhe, mee maal ta'e? Yaa Rabbi, nutis yaa Rabbi iimaana nuu kenni. Kaan isinii dhaamu, warri eeganaa darasaa akka kiyya, waan Rabbi sii laaffise aata takkittiillee taatu Rasuulli narraa geessi jedhe irraa geessi, Rabbii kee irra herregadhu, walaa fatwaa maalii irraa gabaabbadhu. Waa'ee salaataa nu barsiisa, waa'ee gizee eeganaa jilba qabatan maal jedhanii, eegana attayyaat akkaataatti jedhan, alhamduun akkaataatti qara'an, kanniin nu barsiisa, ni baranna. Achiin gara kaan waan hin taaneen mataa nu garan galchina. Sheekkolee ol arrabsitu san caqafanna jedhanii be'am, dubbiin akkanatti deebi'ee maal jettan? Mee yaa Rabbi iimaana nuu kenni. Yaa ibaadallah, namni sodaa Rabbii qabu beekomsa guddaa qabu bar. Eeganaa ammallee tawaadu'a qabaa be, uf gadi qabaa bar. Waa takka uf gadi qabaa hin dubbatu, beekomsa ofiisa uf gadhossa. Osoma inni akkasi beekomsa ofii uf gadhossu, Rabbiin beekomsa isaa ol baasa. Nama garii ka beekomsa qabu, beekomsa eeganaa ammallee na haa arganii fi barate, osoma inni naa baratan jee bakka maratti naa argan jedhu, Rabbiin beekomsa isaa san hin dhossa. Ofii beekomsa qabaa be, inni eegana inni mudhatuu barbaada. Kafee Rabbi ni mudhisa, kafee beekomsa isaa san guddaa dhossa. Rabbiin jala addunyaatti illee isa dhossee, akiratti illee isa dhossee ibidda jahimi oofa jechuudha. Rabbi nama haa tissu. Ibaadallah, waa hedduutu jira, yaa ibaadallahi. Kanaafu kun nasiya, yaa obboleessa kiyya, kan sii dhaamu. Malee si diqqeessaafii miti. Karaa eeganaa irra deemaa jirru mee karaa akkamiiti? Karaa qaceela moo karaa jallataa irra jirra? Sababaa keennaaf ummanni sa'aa fixe osoo nu laallu, osoo nu laalan, osoo nu akkana wal karaakkarru. Ka eeganaa osuma akkana haqa arginu irraan deebine. Yaa Rabbi naa dhiisi jennee tooybannee irraa haa deebinuuf nasema saniin malee waan biraatiin miti. Yaa gabricha Rabbi, sodaadhu Rabbii kee, irraa deebi. Woman taane dubbattanii miidiyaa irra baatanii waliin xiqqeessina. Kiiloo walii hin buusina. Aduwwiillee nutti hin gammachiisina. Kunoo walii galuu dhabdee jarru. Kunoo wal lolaarti, wal fixaarti jedhan. Sanillee eeggadha. Aduwwii hedduutu nu jira. Hadiisa Rasuulaatiif Qur'aana Rabbii bichaa dubbadha. Fatwaa yoo ta'e hin jira, sheekoleen fatwaa gootu guutte. Biyya kulliiyyuu guutte lafa jirti. Waa'ee fatwaa si gaafatan hin beeku jedhu. Hoo beettellee abbaa qaba fatwaan, olomaa'ii gugurdatuu jira. Ittin seenin kana ka walii dhaamnu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li dabarsaa. Jazaakumullahu khayran.